Akkam jirtu kabajamoota fi jaalatamtoota hordoftoota keenya bakkoon jirtanitti nageenyi keenya kan kabajaatiif kan jaalala isin haa ga'u isin hin jenne itti aansuun oduu isaa kana qabannee dhiyaannee jirra. Hanga dhuma sagantaa kanaatti hojii turuudhaan diboo haaraan affeerraa kenna. Kun biiftuu Oroora keessan jajjabeeffadhaa. Laayik sheer godhuu hin dagatina. Kallattii mangar mata duree oduu amma qabadhetti yeroo dabru oduun jalqaba. Birri miliyoona 30 kennuudhaan paartii isaa akka diiguu fi akka cal'isu kan taasifame. Waliigalteen keenya kana waggaa 5 xumuramee jira. Amma dubbachuu mirga qaba jechuudhaan waan dubbate kan fakkaatu ammas akka cal'isu akeekkachiifamee jira. Eenyuun akka ta'e qabannee jirra simbiraan keenya. Oduun itti aanu duulli hegeree Oromiyaa jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo labsee hojiitti seene. Humna waraana PPT ol waan ta'e fakkaata. Muddamsuu guddaa keessoo PPT uumee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo hanga funyaan Finfinneetitti fullaa'uudhaan magaalaa Shaggar yookaan Shaggar Siititti haleellaa aanota garaagaraa keessatti raawwatuudhaan injifannoo argadhe jedhee jira. Kun immoo rifaatuu guddaa keessoo PP fi magaalaa Finfinneettis uumuun dhagahamee jira. Walumaa galatti waraanni bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti haleellaan raawwataa jiru PP kallattii dhoogge fakkaata. Humni PP'n waraana bilisummaa Oromoo ittiin ittisuuf bobbaatu hedduun achumana hafaa jiru. Hedduun harka kennatuun, hedduun madaa'uun, hedduun immoo addunyaa kanarraa godaanuun akkasumas meeshaalee waraanaa hedduus waraana bilisummaa Oromootiif gumaachaa jiru. Kasaaraan guddaan kan humna namaatiif kan meeshaa waraanaa PP irratti dhaqqabaa jiraachuunis beekamee jira yookaan mirkanaa'ee jira. Guutuu oduu kanneeniitii fi kan biroo wajjin isin wajjin kan turu ani Bariisoo Ganamooti. Guutuu oduu akka itti aanu kanatti wal duraa duuban isiniif qabannee jirra. Biiroon barnoota Oromiyaa qormaata sadarkaa naannoo kutaa 6ffaa fi kutaa 8ffaa qophiin xumuramuu ibsee jira. Naannoo Oromiyaatti barattoonni 900 fi 76 ol qormaata naannoo kutaa 6ffaa fi kutaa 8ffaa kan fudhatan ta'uu Biiroon barnoota Oromiyaa beeksisee jira. Haaluma kanaan qormaata sadarkaa naannoo xumura barnoota sadarkaa 1ffaa kutaa 6ffaa barattoonni 500 fi 47 ol qormaaticha kan fudhatan ta'uu ibsee jira. Haaluma kanaan qormaanni sadarkaa naannoo kutaa 6ffaa waxabajjii 8 fi 9 akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 2018 kan kennamu ta'uu beeksisee jira. Akkasumas barattoonni 400 fi 30 ol qormaata naannoo xumura sadarkaa jiddu galeessaa kutaa 8ffaa kan fudhatan ta'uu himee jira. Haaluma kanaan qormaatichi kutaa 8ffaa waxabajjii 11 fi 12 akka lakkoofsa Itoophiyaa bara 2018 kan kennamu ta'us beeksisee jira. Walumaa galatti barattoonni 900 fi 70 ol qormaata sadarkaa naannoo kutaa 6ffaa fi kutaa 8ffaa kan fudhatan ta'uu ibsee jira. Barattoota kutaa 6ffaatii fi kutaa 8ffaatiin qormaata gaarii carraa gaarii isiniin jennee jirra. PP'n Jeneraal Kamaal Galchuu doorsisaa jirti jedhamee jira. Jeneraal Kamaal Galchuu haala biyyattiitiin wal qabsiisee dhibbana PP qeeqee ture. Biyyattiin sadarkaa hamaa keessa jiraachuu dubbatuudhaan sadarkaa diigamuu irra akka geette dubbatee ture. Kana hordofuudhaan PP'n waliigaltee keenya cabsee jira jechuudhaan doorsisaa jiraachuun dhagahamee jira. Waliigalteen Jeneraal Kamaal Galchuu cabse PP'n jechuudhaan qeeqaa jirtu Jeneraal Kamaal Galchuu gaafa paartii isaa diigu qarshii miliyoona 30 kennameef jedhamee jira. PP'n yeroo birri miliyoona afaan Jeneraal Kamaal Galchuu keettu waadaa kan galchitetu jira. Waadaan galchites birri miliyoona 30 fudhatee waan PP hin dubbadhu kan jedhu ture. Muummeen ministeerallee dhimma kanaan wal qabsiisee haasaa taasise jedhameen nama kanaaf paartii 30 hin baafneef miliyoona 30 kennine afaan baduu barbaada. Afaan qabsiisaa jechuun akeekkachiise jedhamee jira. Wanti kana booda eegamu waliigalteen isaanii yeroon isaa xumurame waliigaltee biraa uumumoo akkasumas isa cal'isiisuuf birriin biraa kaffalamaa immoo akka garaa jalaatiin wanti qophaa'e jira kan jedhummoo kan eegamu ta'a jechuudhaan yaadni itti kennamee jira. Oduun itti aanu kun immoo oduu baay'ee miira nama tuquudha. Taateen gaddisiisan kunis kan ta'e kibba lixa Shaggar aanaa Walmara magaalaa Holotaatti. Michis abbaan manaatii fi haati manaa wal himatanii himannaa isaanii murteenarra mana murtiitti itti kennama. Haaluma kanaan haadha murtii kan taate Aadde Warqee Fakansaa kan jedhamtu haati murtii kennite. Yeroo haati murtii kenniteen boodatti abbaan manaa kun tasa shugguxii baafachuudhaan jalqaba haadha murtii haleele, lammata haadha mana isaa haleele, lamaanuu ni ajjeese. Kanarraa kan hafe haleellaa biroollee raawwatuudhaan namoota 5 madeessuun gabaafamee jira. Kun rifaatuu guddaa uumee jira. Dhibba kana PP gara humna waraana isiitiin kasaaraan guddaan irra gahuun gabaafamee jira. Lola dhibba kana guutuu naannoo Oromiyaatii fi akkasumas naannoo Amaaraatti gaggeeffamaa tureen
humni waraana PP hedduun lubbuu dhabee jira, hedduun madaa'ee jira. Meeshaalee waraanaa hedduun immoo booji'amanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'e loltoonni PP hedduunis harka kennatanii jiru. Naannoo Oromiyaatti baay'een kan harka kennatan yoo ta'u, naannoo Amaarattis akkasuma jedhamee jira. Gama biraatiin immoo gara naannoo Tigraayitti humni waraana PP hedduun PP ganuudhaan garas baqate jedhamee jira. Yoo xiqqaate humni waraana PP yoo xiqqaate loltoonni 320 hidhannoo guutuu waliin mootummaa PP ganuudhaan gara naannoo Tigraayitti ce'an jedhamee jira. Kun akkuma jirutti ta'e duulli hegeree Oromiyaa jedhu guutuu Oromiyaa keessatti waraana bilisummaa Oromootti labsame PP akka raasee jira. Humnoonni PP lola kana dura dhaabbachuu dadhabanii jiru. Waraanni bilisummaa Oromoo guutuu Oromiyaa keessatti akkasumas hanga funyaan Finfinneetti fuulla'uudhaan magaalaa Shaggara aanota garaagaraa keessatti haleellaa raawwateen rifaatuu guddaa keessoo PPtti uumee jira. Finfinnee hollachiisee jira. Caamsaa 29 bara 2026 irraa jalqabuudhaan duula hiree Oromiyaa jechuudhaan guutuu Oromiyaatti labsee waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa hedduu guutuu Oromiyaa keessatti haleellaa irratti raawwateen hedduu miidhaa qaamatii fi kan lubbuu irratti dhaqqabsiisuun hedduu booji'uun meeshaalee waraanaa hedduus irraa hiikkatuun kasaaraa guddaa kan humna namaatii fi meeshaa waraanaa mootummaa PP irratti dhaqqabsiisa jedhee jira waraanni bilisummaa Oromoo. Ammas guutuu Oromiyaa keessatti lolli loltoota mootummaatiif waraana bilisummaa Oromoo gidduutti itti fufee jira. Lola itti fufee akka itti aanu kanatti wal duraa duubaan isiniif qabannee jirra. Waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa Arsii lixaa aanaa Hebana Arsiitti har'as irra deebi'uun haleellaa raawwatuu beeksisee jira. Bana duula hegeree Oromiyaa jedhu guutuu Oromiyaa keessatti labsame sababeeffachuun waraanni bilisummaa Oromoo zoonii kibba baha Oromiyaa Arsii lixaa aanaa Hebana Arsiitti lola cimaa fi guddaa loltoota mootummaa waliin gaggeessaa ture irratti miidhaa guddaa loltoota mootummaa irratti dhaqqabsiisuun loltoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaansisuun gadda guddaa uumee ture. Yoo xiqqaate haleellaa tibbana raawwateen loltoota mootummaa 150 ole addunyaa kanarraa godaansisuun loltoota hedduu booji'uun aanicha guutumaan guututti to'atee ture. Tarkaanfii waraanni bilisummaa Oromoo fudhate kun immoo rifaatuu guddaa PPtti uumee jira. PP'n rifaatuu keessa galuun waan qabattee gadi dhiiftu wallaaluun ibsa boo'ichaa baaftee boohaa turte. Kan nama gaddisiisu garuu milishoota bakkoota garaagaraa irraa walitti qabuudhaan garas geessan waraanni bilisummaa Oromoo haleellaa irratti raawwate lubbuu isaanii galaafate qabrillee dhabanii yookaan awwaalallee dhabanii haala safuu fi aadaa biyyattii cabseen doozariidhaan boolla tokkotti walitti qabanii biyyeen irratti rarame jedhamee jira. Waraana bilisummaa Oromooti odeeffannoon dhumaatti loltoota kanaatiin yookaan milishoota kanaatiin wal qabatee jiru lakkisaa nurratti hin dhukaasinaa harka kennadhaa jedhanii osoo kadhatan didanii milishoonni kun irratti dhukaasuun lola cimaa gaggeessuu isaanii keessatti miidhaan kun hundi kan ga'e jechuudhaan odeeffannoo gama isaaniitirraa ba'e ibsee jira. Atee kanaan namoonni hedduun rifatanii jiru. Kan wal fixaa jiru Oromoodha. Lolli kun Oromoota gidduutti deemuudhaan Oromoota lafarraa duguugaa jira. Nageenyi bu'uu qaba jechuudhaan haala amma deemaa jiruun mootummaan PPillee ni injifadha ni balleessa jechuudhaan afaan qawwee filatullee wanti inni injifatu iman jirre jechuudhaan lolli kun dhaabbate mariidhaan rakkoon akka furamu hedduu yaada kennanii jiru. Kun akkuma jirutti ta'ee PPn ammas aanaalee garaagaraa irraa milishoota gara aanaa Hebana Arsii geessan jedhamee jira. Waraanni bilisummaa Oromoo immoo har'as irra deebi'uudhaan achuma aanaa Hebana Arsii magaalaa guddittii aanichaa dabalatee magaalota hedduu irratti haleellaa raawwate jedhamee jira. Magaalaa aanichaa kan taate magaalaa Goljootaa guutumaan guututti to'atuudhaan waajjiraaleen PP hundi hojiin ala taasifamte jedhamee jira. Haaluma wal fakkaatu waraanni bilisummaa Oromoo zoonii giddugala Oromiyaa funyaan Finfinnee jalatti aanaalee garaagaraa keessatti tarkaanfii fudhatu beeksisee jira. Shaggar Siitiitti aanaa Aqaaqii fi akkasumas aanaa Aabbuu Seeratti tarkaanfii fudhateen injifannoo argadhe jedhee jira. Aanaa Aabbuu Seeraa naannawa dirree xayyaara Haaraatti bakkoota lamatti haleellaa raawwateen miidhaa dhaqqabsiisuun injifannoo argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Guyyaa kaleessaa waxabajjii 3 2026 bakkoota garaagaraatti aanaa Aabbuu Seeraatii fi akkasumas aanaa Aqaaqitti loltoota mootummaa irratti haleellaa raawwateen loltoota mootummaa hedduu addunyaa kanarraa godaanse hedduu madeessuun injifannoo argatu waraanni bilisummaa Oromoo beeksisee jira. Haleellaan funyaan Finfinnee jalatti Shaggar Siitiitti raawwatame kun immoo magaalaa Finfinnee rifaatuu cimaa jala galche jedhamee jira. Achuma zoonii giddugala Shawaa Bahaa aanaalee garaagaraatii fi bakkoota garaagaraatti waraanni bilisummaa Oromoo loltoota mootummaa irratti haleellaa raawwatu odeeffannoon nu gahee jira.
Bana fufteedhaan aanaa boosatitti haleellaa raawwataa kan jiroota waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessallee bakkoota garaagaraatti haleellaa raawwatee jira. Aanaa boosatu ganda callee ganda qurquraa ganda hurufaa jedhamutti buufata humna waraanaa mootummaa irratti haleellaa raawwatuun guutumaa guututti aanaa boosatii fi bakkoota haleellaa irratti raawwate kanarraa baqachiisuun gara magaalaa Adaamaatti galchee jedhamee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma shawaa bahaa aanaa booratti haleellaa raawwateen miidhaa dhaqqabsiise jedhamee jira. Aanaa booraa ganda tuqaa jedhamutti daandii guddicha Finfinnee Mooyyaalee irratti haleellaa humnoota mootummaa irratti haxxeedhuudhaan raawwateen miidhaa guddaa kan qaamattii fi kan lubbuu dhaqqabsiise jedhamee jira. Akkasumas magaalaa Boteet jedhamtutti seenuudhaan haleellaa humnoota mootummaa irratti raawwateen miidhaa guddaa dhaqqabsiisuun humna mootummaa magaalattii keessaa yaasu odeeffannoon nu gahee jira. Achuma zoonii giddugala lixa shaggara aanaa jalduutti waraanni bilisummaa Oromoo guyyaa kaleessa haleellaa raawwatu beeksisee jira. Aanaa jalduu ganda Oddoo Baddeessaa jedhamutti barraaqaan itti seenuun haleellaa raawwateen miidhaa qaamattii fi kan lubbuu dhaqqabsiisu loltoota lama fayyatti boojii waraanni bilisummaa Oromoo bakkichaa beeksisee jira. Oduun kun immoo oduu akkaan ammeedha. Arsii Bahaatti itti aanaan bulchaa godina Arsii Bahaa waraana bilisummaa Oromootiin haleellaan irratti raawwatamuun dhagahamee jira. Itti aanaan bulchaa godina Arsii Bahaa obbo Hirphaa Addunyaa namni jedhamu raayyaa ittisa biyyaa hedduu fudhatuudhaan gara aanaa martitti imalaa yeroo turetti waraanni bilisummaa Oromoo haxxee itti hidhuudhaan haleellaa irratti raawwatuun miidhaa akka irratti dhaqqabsiise maddeen odeeffannoo garaagaraa ifoomsanii jiru. Erga haleellaan irratti raawwatame itti aanaa bulchaa godina Arsii kana gara hospitaala Abboomsatitti geessamus haleellaan irratti raawwatame miidhaa guddaa waan irratti dhaqqabsiiseef gara hospitaala ol aanaa yookaan hospitaala Adaamatti geessuuf rifar akka ta'e dhagahamee jira. Konkolaataan geessuuf immoo haalli inni keessa jiru baay'ee rakkisaa waan ta'eef hatantamaan xayyaaraan gargaarame gara hospitaala ol aanaatti akka geeffamu gaafatame jedhamee jira. Haaluma wal fakkaatuun achuma Arsii Bahaa aanaa Heexosaattis waraanni bilisummaa Oromoo bakkoota garaagaraatti haleellaa raawwate jedhamee jira. Aanaa Heexosa ganda Doddota Dabbasoo bakka Addaa Loodee Hadaa jedhamutti daandii dheeraa fi Itayyaa wal qunnamsiisu irratti haxxee hidhuudhaan haleellaa raawwateen miidhaa dhaqqabsiisu waraanni bilisummaa Oromoo gabaasee jira. Farma riphee amma akkamitti qabamtee as dhufte? Ana keessatti qabame durmaa'uu jalqaba biyyatiin kaambii jiru. Kaambii ala taa'u jira. Dhukaasuma nurratti ta'uu garre. Warroota hafaniif maal dhaamsa qabda? Warroonni hafanilleen isinilleen ammaan tana dhuguma Oromoodha. Dhugaa dubbachuudhaaf nuti ana kana isin hin seene. Ana kana isin hin seene isin dhuguma Oromoodha. Isaanilleen akkan nuti isin agarre kanatti farqanii gara keessanii dhufan bakka baay'ee bareeda. Isaan viidiyoo irratti argitan kun booji'amtoota haasaa taasisan irratti waraana bilisummaa Oromootiin nu akkana isin hin seene akkinitti himame kan biraate isin dhuguma Oromoodha jechuudhaan yaada kennanii jiru. Kabajamootaa fi jaalatamtoota hordoftoota keenya oduun ammaaf qabanne kan hanga ammaa kana guutuu oduu wajjin isin wajjin kan ture ani Bariisoo Ganamooti. Yeroo itti aanutti deebinee wal agarrutti nagatti nu tura. Nageenyi uummata keenyaaf biyya teenyaaf addunyaa teenyaaf haa ta'u jenna.